لالي بيو مسان كيستي نمو بالبلا سيلا كاسو ربي كانت تدي بسيلالي فرماني جوا كرمو مالي وصو بيا مدوباي كيسا وانت إبكا بيا براو صوتي غرغر سمارا كونجو وان غرغر سالي وكي وطا إيرا كونجو كنو مكتين سي برجرتي أم نبرجرت بنا بربرم كل فيتا أبا كم بينك أكم بدا أكم بدا يكشوني إجانا ماتي مو maalan beekan duraanuu dhukkubuu fayyite ufteet kararraa qabanii fidanii hojii galcheen. خلاص مي نموني دبي كيس جرتني وجراتان سبلي تعافي وسوا كبيتي قلتو نمني قلتون ندا وما ركون نجرو ورقاس كباتي كباتو سباتي نقلتي برو ولو هو جود أبو لو كان مميت تيجي كم jirtaa lubbuu nagaa keeti nagaa galata rabbii yaada maali wanti si gargaaruu dandeenyu natti himee waa seewannonna Dubaay jirtaa lubbuu Dubaan jira rakkoon qabu waa makiinaan qabu asirra lakkoofsi asirra raay siifan kennaa fudhadhuuti na dubbisnee wasaapidhaan Nemu waraqata adii hojjetee kan biyyatti na galchu qofa bakka walitti illee guurree nama shanii huufi qaba namni birrii shantabaan walitti guurree nama afurii nun galchine gara biyyaa. wanti kaadha Oromoo wal bira dhaabachuun nagaan siifaa ta'uti Nagaa sibiilaa galatoomii ummaa Oromoo nagaa galataa waaqayyo miidhagina ambo jettee maqaan ishee hiikkeen rakkoo qabu wal bira jirra waan ta'eef ijoollee biyyaas illee hin barbaanna waan boy Jina gasifa baay'ee tokko maaloo jira buchee bakka wate. nagaa akkam Nagaa gargara. tiji tikeetii nan danda'an ishee lakkoofsa koo qabadhu lakkoofsa koo sii kenna Ishii goodeeti. mbooyin ishee Anu hojjadhee barnuu anu nan gargaara bar. Kunu agarra taatanan gurguree taat mana kiraa kaffalee immoo kan hojjechuu nutti hin mbooyin lubbuu koo wanti hundumtuu hin darba ishee hundumtuu gaarummaa lafi Ishii goodee kanaaf jiraadha. ishee lubbuu koo hagan dandeessi bukkee naabbadha ishee mbooyin Qaaliitii anaaf jiraadha. Jechi keetuu nagaa haadhoo koo. akkoon hin jiru ishee Ishii goodee koo. lakkoofsa koo sii kennaa qabadhu duwwaa Ishii duwwaa shan. 69 Jaatamii sagal. 66 Jaatamii ja'a. 38 Soddomii saddeet. 79 Ishii lubbuu. ishee Ishii goodee koo. Galatoomii yaaduma kanaaf na bira dhaabbatu naaf jiraadha. ara rakkoon hin jiru lubbuu koo Ishii goodee koo. Naaf rakkoon jiraadha. hin jiru agomna dandeenye si gargaarra isheen mbooyin Waan qabdan na bira dhaabbadha. Akkuma isii bichaa biyyaan gahee warraan gahu bichaa na gargaara. Namooma baate bara engadda gisee na bira teessu. Nama gaariidha. Amma kun ola nama fayyite bar fayyitee nagaa taatee. waaqayyo nama rakkiseen dhugaa biyya namaa keessatti dhugaa rabbiin nama Osoo rakkise teessee immoo lubbuu osoo xingittee teessee bareeda bara osoo xingittee teessee amma ijoollee as keessa jirtu tana namni ani ittiin bilbilin micaa beekii hadiyaa seetti illee bilbile lubbuu beekii hadiyaa seetti illee bilbile namni tokko bilbila naa kaasu inni as hin jiru bakka kanatan jira kun immoo bilbila naa kaasu kan yala kaasu bakka kanatan jira naan jedhe rakkadhee mukan qabadhu wallaalee namittiin hojii naa galchite bilbila naan kaastu garan deemu wallaalee namichi natti bilbila isiitti natti bilbila namichi arabtichi bilbila isirraa fuudhee bilbila isiitti natti bilbila. Yaa inni bilbila wanuma duute ta'ee bakka hin jirruuf wallaalee kophaa koo wanna isiin duute kan isaan isiitti natti bilbiluu natti fakkaata. Isiin eessa jennaan itti dubbadhu naan jiru itti dubbadhu jiru afaan Oromoon dubbattu afaan Arabaa bicha. yesus
Maaltu bu'e? Waaqayyo si haa gargaaru dhugaa. Allahu akbar jetti. Ka inni beexxee godhe santu amma itti ka'a. Inni beexxee irraa fuudhee amantaa musliimaa godhe san. Yesus. Amma ka'ee kaadhee waan dhufu namichi ati uftu malee jaa gisee ani dhufu. Lubbuu kokkee kan akkatti quba kana lamaan keessa nagoota akkas tillisitee naqabde akkatti ofirkaa baasaree namichi arabdichi harkaan naqabu xayyafee ijjatee na laala isiin akkatti harka kana keessa kokkeetti gadi naqxe dandeessa dubbadha moo dandeessa harka ofirraa kaasa du'ee makiinaa keessatti Pakistaaniin na gargaaree osseene yoon isii osseesisu shaantaan koo seenu malee seenu itti yoon isii fuutee shaantaa osseesitu isiin harkaa kaatti asii qophaa kee hin jira. Wajjin bakka olee namichi Pakistaanii shaantaa ganne isii qabne makiinaa itti qolloofne yoo isitti qolloofne makiinaa banne shaantaa keessa gonoo jenne norkaa baate alagaan natti bu'aa oolti reefu osseena ba reefu amma osseenu hin baati kaachuuf taati an muslim jee kaleessa oduu hojjetina dhoole har'a oduu hojjetina dhoole si manni kiraanatti gaawwan hojjetin waan kana gurguratte waan kaffalu qabu umbi nagaa gurgurata rabbi waan namni waa'ee oromoo kana dhiise nagaa gurgurata lubbu gabaa ofii laafummaan ta'utti siin nangoon hin jiru rabbi dhugaasa itti kennuu baadhee hoo. Haala rakkoon hin jiru tiyyi koo akkana jedhin dhugaa namni waan rakkatu hin beekani otoo ofii keetti rakkatte hoo dhugaa namni waan rakkatu hin beekani. Yaa xiqqoo ishee kan kophaa taate kana badde malee namni waan rakkatu hin beekan. Akkaataa amma abshirnaan jettu kanatti nama abshirnaan jiruun ami duratti ijoolleen kumaatamaan du'a jirtu namni takka bilbila nan kaasu namni takka kootu maaloo. Ijoolleen keenya si jammar waan akkanaa irratti hin hirmaatanii oduu malee. Yoo malee. duute hoo lubbu adammoo micoota irraa ta'uu baattee du'e hagaruu jechuudha bilbila nan kaasanii maaltu mudate micoota maal gaariitti nutti bilbilte naan hin jaan bari. Micoon tuni maal taate kan nutti bilbiltu hin jaanii maal? Rakkoo ofii nama argu waaqa tokkicha bichaadha ta'ee akkasitti. Walmalee maal abdan anamma isaa dhabdee isa mana kireeffadhee ta'a malee obboleessuma obboleettiin asii qaba. Dhugaa rabbi isi wanti tokko kana naa waa'ee warra natti dhiyaatee na wajjin nyaatee rabbi maal qaba maanatti bilbilti namni tokko bargaafa sitti bilbile rakkoo sitti bilbile sagaltamii shan namni kun manatti bilbilettee namaan bilbiltu ishee ebba darbe immoo naan bilbiltu anammoo deebi'ee sitti bilbile micoon takka amma nama wayii seeta itti bilbile amma manatti deebiftee natti bilbiltu maal taateetti jiinaa jirti ani kan gabaan irraa bittu malee waan isiin beekudha agarte namni tokko gaafa deebi'ee sitti bilbile micoon tun maal rakkattee jechuu qabda dirqama kun. Dhugaa nama yeroo boossu akka jaarraa ta'een silkii banee argite ani yeroo boossu bakka maal taate mucayyoo hin jedhe bakka. Maaliif ati na beektu ani sin beeku dhugaa rabbi. Adama kan boo isii fi majilat ofii kiyaafan boo dhugaa rabbi. Isii mati ani maal ani boru anas kanuma bakka nagatan jechuudha gaafa ani qabuuf gaafa fayyaa qabu qofa gisee na jaalattanii kalaas boru anas kanuman naa bula namni hadha daa'ima tana na qabeeni borus bakka anis du'eetu man reeffa koo gala malee namni takkaas gargaaru hin jiru agartee har'a koottaa na qaba gaafa jettee na qabnetti boru gaafa du'e ragaa malee du'e tafa kophaa koo akkan kophaa jiru hin beekan micoon tun maanutti bilbilte hin jedhani. Dhugaa baay'ee ulfaata rabbi. Waaqayyo si faana ta'u dhugaa. Waaqayyo gaariidha. Annaa uumaa miti abshirree rakkoon hin jiru ishee. Lafa si gargaaruu dandeenyu si gargaarraa izoo ishee abshir si bukkee jirraa. Nuun boo'inii sin jedha lubbee ishee. Ishee boodee naaf jiraadha. Sabboon tokko naaf jiraadha ishee. Achi rakkoon hin jiru bilbila kee karaa wasaabbina dubbise ishee. Hai sin jira dubbisate waan jiru sitti hima ishee. Ishee bakka xiyyi koo rakkoon hin jiru. Ishee jabaadhu ishee. Kaaliitu naaf jiraadha. Juko. Jiru. Walubbu. Taasaree ko maanni. Maalubbu tamtoota kanarraa dhukkube. Maana nonanne Kiristoosii ummazim jedhee margee sadakkas taatu waan sanaan galee bakka baay'een na himaanni. Ani lubbuutu maal beekan kan keenya dubbatamee dhumu. Eeggadda gaafasii dhukkube sanii fidanii dhufanii takka ufte gaste irratti tikkeettii namuraa kan akka eenyu siin jaa maqaa isaanii dhabu ani nan galcha biyya nama tokkoon gaafateen. Gaafa si fayyetii jiitoo waan ta'u maatiin koo akka qalleedha ani birriin qabu maali nan gala waggaa afuran hojjedhe birri takka hin qabu maalota biran hojjedhe innaan ishii bakka fayyitee akkanumatti gastirra taa'ee jiru illee oromootiin mari'annaan bakka hojii galchitii ji'a adeemtee hojii galtuudhaan jedhe ishii yeetan hojii galchi namittiin hojii naa galchite asii fuutetti yeemaa.
Wayye akkam jirta nagaa keedhaan nagaa koo dhagalta waaqayyoo fayyaa isin jedha. Naana bira hundumtuu bareeda. Okey rakkoo tokko hin qabu. Naa dawwalanii turani. Naa galchaniiti birrii naan guutaaf rakkoon tokko hin jiru isin jedha shi. Ciao.